leenjisoo diigaa bar waggaa saddeen bar qubatti nadhee akkana godhaa turre bar qubatti nadhee akkana harka kennachuu diddaa farmaaf harka muranne isin akkamitti haadha faaxe harka kennachiisuudhaaf yaaddan hay warra jaartii jalaa hatan seetanii isin tanii hay warra harka kennachuu diddaa fi harmaaf harka kutate sanii bar nuti maal taatan isin warra leenjisoo diigaatu nuuf jecha salaate sanii bar. Leenjisoo diigaa minilikii bar ka'een nuuf hin salaanne leenjisoo diigaatiif salaatee bar ka'een nuuf hin salaanne minilikii leenjisoo diigaatiif salaatee bar hay yoo gara gandaatitti illee achi deebine bar yoo gara gandaatitti illee achi deebine minilikiin jechuudha warra minilikiin salaachise waggaa saddeet jechuudha dani warra ammoo jechuudha kilaashiidhaan jechuudha. Qawwedhoon bir jecha amma maaliif beettee amma fasfasiin tokko sikkoo mandoo jettee asirra teettee amma ganna roobaan jireettii ni sun sikkoo mandoo mee dhiirri sikkoo mandoodha shaadaanis waa'ee dhiirri sikkoo mandoo maal gooti fuudhaan nuu galaani amma warri boontuu fuutanii nuu galuu ni barbaaddan fuudhaan nuu galaani qamadii gursifanna keessattuu dhiirri baalee fuudhaa galaani baayizaawee warri baalee qaraayyuu dhiiraa dhalaan baalee. Qofatu wala walee isin gorgore biyya siyaasetiin tisseereetiif oliigati isin oofeetiin kaanii kan dhagaamu kan isin baachisiisa malee gara wannoo hin qabdan qabeenya otaatee hin jette isin biratti hafee jechuun ka guyyaa takkaan suufaa waliin argin gaafa baale seene suufa uffatee gala ka guyyaa tokko caammaa sirippeeriidhaan baale dhaqanii itti nyaachiftee isinii karii adii kana godhattee galtaa jechuun kanaaf fuudhaan ogalaan intalattii tana. Fuudhaan nu galaanii gaaruu gaafa nu galtaniin afaan arraba kana gubaa arraba gubaa ana isin hin jedhe arraba gubaa gizee arraba gubdanii jettan nu fayyaddi arraba gubaa osoo arraba hin gumin kaanii kaan itti kennitanii kaanii kaan gootanii qamadii nyaachiftanii xeefii nyaachiftanii buna ajaa'ibaa san dhuddee barbaree orjinaala kana fayyadamtee gaafa jettee eegee nurra baafti wanni akka galtuudhaa eegee namarra baasu hin jiru jechuudha gatii kana ta'ee fi. Usuu gadi hin seensisiin duratti farramsiisa ana isin hin jedhe farramsiisa galaani fuudhaati Iliyaas Boonsaa ammoo yaa irraa kutaa saree kenna yaa sirreessa maqaa isin nyaataa jira gastii beeraa keessa buqqee ol kaayessa maal kanaadaa hojiin hin jiru warri kanaadaa hin jirtan isin kanaadaa hojiin hin jiru hayi kanaadaa tan akkam jibbeeyyuu an akkam hin jiru kanaadaa hojiin. Wallaahi jibbe kanaa taatan amma hin fedhu kanaa taatan kalli walli inshaallah kaayiroo qabaatama ta'a malee kottu bahi natti hudduu boontuu keessatti galchaa konkaa jallataa jiraataa maalii ka jedhu kun meeshii fasii jimmaadha maqaan isaan hoyyuu hey wandaa garatti seetaa seet akkirratti ilaala koomentii kumaatamaa koo ila. Jamuu qamuu maali ta'e tokko illee si argaa jira koomentii kan ka'e asii darbee lakudduu samiiraa keessaa si lattafaan barreessi koomentii irra deebiti baqbaqaa nama 10,000 ol turbi fooye wanno kootu suuraa raayyaa irraa qabu kun illee kootu bahi lakkoon ka'u sona bira jiraateeti gubbaa kan ka'e koree gattaa'eeti dandeettee jala kanaa waliin kaatu. Wallaahi raali boontuu jimmaa osoo biyya takka keessa jiraanne dhuufuuti sa'aatii takkitti an dhuufu taanaan girgiddaan maxxansaan girgiddatti yaa biyya takka keessa hin jiraanneefuu hafte dhuufuu ila osoo akkana hin laalin ofirra garagalee laalin dhuufuuti gizee takkitti dhuufeen girgiddaan maxxansaan boontuu bar natu tiktookii kana keessatti si udaane bar maal taata natu si udaane bar hay wallaa natu si udaane bar. Gaafa isin motorri tun waan maal akka taate hin beekne gaafa abaaboon tun maal akka taate isin hin beekne hin jetteetiin fo'aadii waliin isin dhuftee geemme taphatu ture jala taa'ee giiftii kennaafi ture ispiichaalenjiin kun hin beektu ture bar natu si udaane bar maal taate habiibtii maal taate seetii yoo minoon ishinde anas si udaane bar atakkamitti bar dhufteetiin nama abaacaadaa jedheetiin aasii kimee jechuudha makiinaan diimtuun kana motorri kana. Ispiichaalenjii akkana banan akkanatti cufan akkana jedhee si barsiise indeet eessaa dhufteetii waa jettee bara shuuxaam shuuxii danas kibira biisii yemaat rabii jechuudha zara biisii hay wallaahi natu si udaane bara maal taatan
amma me rabbu ma me wallahi inkijibina me inkijibinati ana fil reginati rabbu ma kesani raga ozo mana kana kesa giratani tini lukati yalla man tan jiddu gay bontun in kati yalla hana tan qofa naima eh yes yeda ana fil regina bi kesani lukumati yalla la man jiddu taskesa tudu gadi si awale in kati yalla kana bishan hailandi akana sadde duguzi barbati nasilla si yuba fi da sai yettanati wallahi yalla kana tahi gadi gode wallahi askesa gadi si awale jechu in kati in kato jechu katarif kairo tate kasel katarif kairo tate silalali mana sin galtu jala ole bule huddu warana sila gara birahi warana mu funyan ra warana kana kesa kana afkana kesa warana akka yomu sin nan dagane ada dagara kamera azbatu ni sin nayada tti abba mana mo ka jolle ra dalte as warana miti bar abba mana namichi sudani raqabe yedan namichi sudani raqabe dirsi sudani raqabe baka kana warana yedan mera bere erga herum dagat dite hintetu ammo namatu meesha yalade ta isi hadaban wallahi rabbika kadde namatu wajalate meesha gana ta isi hadaban wallahi numa jalate bar wallahi an amma akasin jalad bar bakame ka warane nambar namichi gafude bakame ka kulle yal pal mal darbege ihmiye ka jurra rabbi yidi amni wal siti taresi base fakkat azila dai commenti na barres bak bakam wan huddu harake sagiddi angrana agrana dibani sibasan fakkat hay akamite adurre lencha wajetti gize makana ta khona lencha fakkat kamera gute ta bar tan gize te to ke chuda akkanati esa dufte ana wayti gize ta bar kamera gute ta bar amna amni to kolad dakhi yana so jira te mudda so bar kamera gute ta gize ta awichul hay man ta tan akadubarti dala de akadira gudda de bar tolla akadubarti dala de akadubarti akadubarti dala de akadira gudda man ta tan isin ammo ya jura namni dirri abba mana qabe ye chuda sudani ratti ada makina ni singangal chatur de sun ka sudani ti ani gize ma hunde beer ma sudani kam maftin arabs beer ma sudani kam maftin arabs beer ma sudani yala wol tun arabs tama sudani in akbar badi gol tun arabs tama sudani kul fi mana ti kenin arabs walla me la la me tama sudani kul fi mana ti ken tama sudani kira mana ra kam fal tama sudani ni jiraachisu tama sudani oligadof tannin won arabsa takka tama na madam daraduna arabsi tembet takkam meema kulleni betani mi sudarbi ayirti buya taka gabaten arabsi tebetti himbetu injirtu jetu namni takko mana madam kesa ko jetu kan dam pofit injiratu na arabsi embe tana arabsu tama sudani kuno badia won noti tibase ye kana ko tuna arabsa ichu tana lo san man arabsa tama sudani rather ke ma fi fujera fa ke sabase wi ama qatar do hata namo biye tana ma linni makan gize gurbiche to ko chira jana janu himbe ka yu ka tari tana maka isi wallale bani mamudin be ka bani mamudin be ka malle sanan non tok baki buddena rabita rayyan baki buddena rabita rayyan gize do hata na jana janu ni be ka nu gurbiche to ko do hata na jana jana to re karbi nage sa ta to kabira e nunni me mala ko na hima me wonne ngoru malinni e juda makina nje juda murra amne meri ra ka eti na kidawar ko to be ra dawware a chika eti sirdu feti njer me ma si agoru me na hima me mali sini agoru me me na hima ma sini agoru atamo aiskrem mal agoro aiskrem ina guruta sete malike di gaye mal mal go aiskrem amadura sarketin jira ani takiti arati mi khanin khedu bad qeyron huddu dala jale galte jeegu ya to kos ogu namni gifti sa khanu daba mechu hangan takka ummato oromo tv la oromo sablisu jira wanini rake du bachu jiru khana male ani hati fate obole titiya bontu no bole titiya ani mutayare ke sal te tbadal la chut la mutayare ke fada isini tolbe je mutakhan usisi sa
Nusi sitani waqti abi taban araba mi jamma bi hetas gabi tinga fata jira president dab. Oi. Ine se gefa rabbi. Isa durani gemi nan tabadon. Kiyan ko namma geftara ana jaraira mito fi. Yeron jachu lam qatam mafte senal ta maf gifti nan keditu. Yodu kuma kenita te. Mal fi si khanna an gifti bak. Hanje nan kenita pe to mina ba da batada. Mal tu si no dage fa. Ha president ajadda mali pal si. President Ragefan, President Ragefan, Tokofa Ratti, Kitati at Katate, Kanjer in Le, Kitati Serin Katane, why had a fat Israq committee, Garumo, Wallagala for Romoto, Sobeku, Akamit Lafamara, Jechudan, the Lamafa Ratti, Mopan looking at the children. Landa, you said Akasita, Philatemera Maratoni, Lak, it's Abamari, Canada, the one is a good Padeju, Yakagurguda, Umata, Oromo, and Saltis would have the man and Mutu, Oromo, Fakate, Hank, and Dubata, one in Tanaki, Tatin, America, Jirajit. Can I win in the Jiris? You're going to give back a Kavati, Mamma, Murtini, Kesani, Malik, Amma, why Oromo, Maltupe, can I guess to talk? Lamafa is in the children, Filate, Maratio, Kitata Sadita. Yodu guma oromo fo baleti siti filali kani samara chisi itati na hata de fatu pa na ke magalati ati kitati sirin katare lal amma fakenya sadaka arga chulle fiyo wan barbade katate garu mo kitati sirin katare sigale mal fiyo jet itati ne dujira kitati kabadi wan brelet kenu dande te garu wae walla gala fa amara te jechu fi fanno king jechu akka ilmi oromo kamu yunje nembe te yositate male sigale Ananjada, the good Shintam, Shintam, Jasmine, the Buddhist, and the Maria Tatar in Jeremy. Even Nathan Mutali. Them had a castle and not at the Badashar Mutali. I had a castle and not at the Badashar Mutali.